waaqayyoon saba isaan dhiisu. Sabni isaarree yoo waaqayyo dhiise waaqayyo immoo saba isaan dhiisu. Waaqayyoon waaqa araaraati. Waaqayyoon waaqa dhiifamaati. Dhiifamumaan araarumaan saba isaa hin barbaada. Warri Israa'el hin deemu, warri Gibxi garuu dukkana hin dhaabatu jechuudha. Saba Israa'el waa'een mootummaa waaqayyo bishuutu. Barsanatti yoo xiqqaate garee afurtu jira. Tokkoffaan warra saduqootaa warra jedha. Lammaffaan garee fariisotaa. Garee sadaffaan immoo aseenota kan jedhaman jiru aseenaa wuyaan. Afaffaan garee warra inaaftotaa. Mangasta samai endamnafqanal medanitachinan bainachinanai fitlafit nai aun swaktanal kamotadan kanin bainachinanai hordoftootaa yuutuubii waldaa guutuu hundilaa ejiree cangaree jedhu hundumti keessanuu akkam jirtu nagaa keessanii ansooraa Balaachoo Alamuun jedhama waldaa guutuu hundilaa ejiree cangaree tirraayii barumsa keenyaa waa'ee mootummaa waaqayyoo jedhu kutaa sadaffaasaa har'a itti fufnaa maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u gooftaan akka nu barsiisuuf hin kadhanna waaqayyoo waaqa jiraataa. Si galateeffannaa maqaan kee kan eebbifame haa ta'u gooftaa amma dubbii sagalee kee barannaa ati nu barsiis ayyaanni kee afurri kee nu haa gaggeessu maqaa gooftaa yesuusin ameen. Akkuma kana dura kutaa lammaffaa keessatti baranne waa'ee mootummaa waaqayyoo keessumaayyuu ilaalchota jiran ilaalcha bara sana jiran jaarraa tokkoffaa keessatti ilaalcha jiru. Garee arfanii ilaallarraa mootummaa waaqayyoo akkam moota'e dhufa akkamitti waaqayyoon hinaafee mootummaa isaa nu jidduutti mul'isa kan jedhan gareewwan arfan ilaalcha isaan qaban laallee isaan irratti xumurreerraa har'ammoo mootummaa waaqayyoo erga akkas ta'e jarsuun ilaalcha akkasii qabu ilaalcha sanaa arfan inni erga mootummaa waaqayyoo lafarratti hin dhufne. Mootummaa waaqayyoo akkamitti lafa irratti dhufte kan jedhu wajjin ilaalla. Dursinee garuu wanti nuti beeknu qabnu waa'ee mootummaa waaqayyoo kanneen naa barannu wanti beekuu qabnu mootummaa waaqayyoo calqaba irratti akkas jenneerraa mootummaa tureedha. Mootummaa amma jirudha. Mootummaa gara fuulduraa dhufuudha jenneerraa. Mootummaa waaqayyoo kan dur ture. Eessa irratti ture dur kan jedhu barumsa keenya kutaa tokkoffaa keessatti seera uumamaa boqonnaa tokkoo fi boqonnaa lama keessatti guutummaaf guututti bulchiinsi waaqayyoo dhaaba Eden Gannati keessatti akka ture olaantummaan waaqayyoon akka bulchaa ture iddoo sanatti argineerraa akkasuma beekumsa guutuu ijoollee waaqayyoo yeroo sana qaban mootummaa waaqayyoo keessatti. Aangoon ijoollee waaqayyoo qaban keessaa inni baay'ee nama ajaa'ibu waa hundaa yeroo sanatti hin hubatu jechuudha. Waan hundaa andarstaandi gochuu danda'u keessaa bineensota adda baasanii maqaa kan baasaa turan kan bulchaa turan kan kunuunsaa turan ijoollee waaqayyochi keessatti sagalee waaqayyoo nu barsiisati. Garuu sababii cubbuutiin erga mootummaa waaqayyoo sana dhabne erga namni dhaabee dangannati keessaa bahee booddee. Mootummaa waaqayyoo akkam ture kan jedhu barumsa keenya keessatti ilaallatu dhufneerraa ammas duuba irratti itti deebina. Lammaffaa dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoositiin mootummaa waaqayyoo gara lafaa kanatti dhufeera amma jechuudha. Dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoositiin mootummaa waaqayyoo gara lafaatitti akka dhufe sagalee waaqayyoo nu barsiisa. Sadaffaa irratti gara fuulduraa mootummaa nuti eeggannu amantoonni baay'een waa'ee mootummaa waaqayyootii irratti. Hubannaan isaan qaban mootummaa waaqayyoo galaa kan dhuftu qofaadha ni eegu. Amma lafa irra jirti mootummaa waaqayyoo amma lafa irra jirti kan jedhu kun mootummaa waaqaa kun lafa jira kan jedhu kana irratti yaada waliigalaa namoonni baay'een irratti waliigalan hin qabaniiti. Mootummaan waaqaa hin dhufa. Lallabni waldaa keessatti lallabamu irraas ka'e barumsa irraas ka'e mootummaan waaqaa hin dhufa kan jedhu hin dhufaa sana qofa irratti xiyyeeffannaa kana dura tureeraa kan jirus.
باي إنهم ينوبتو أما ولا فرجرت كن نمون مراس نواي كرنا نوبتني موتوا ما واقع يهين نفا هين نفا كن جرو سنة كوفا إيجا جرو يا وسقلة واقع يس موتوا ما واقع يهين نفا كن جرو جرا موتوا ما واقع يهين نفا جتچو مال جتچو غوتوا ما أمور لا تجتچو بمولو يقلت بكا موتوا ما واقع غوتوا مات مولا تا هم نقدان موتوا ما واقع يهين مولا تا يروس أنك سرنا ما لفرجلو كنون إنفو بلشينسي موتوا ما لفرجلو كنما كموتوا تكميتو هن عبدا إن موتوا ما واقع يوغوتوا ما إن كانتي واقع يون جلسة بلشو كانتي واقع يون ألوتا بلشو لا إسا كتا صدفة كيسات برمنا يجون أما يونت كاكاري لالي توكو فاجالا كنجرو لا موتوا ما واقع يو توكو فاجالا با دعوه دين كنت كيسات كنجل كبه موتوا ما واقع يو سن سبب بي چوبوتين سيرو ماما بقنا سديم بودا كان أبا مريو تأي غرو بفا هم مولتان تانين بفا مولتان تانين بفا قوتوا ما تانين واقع يوني مو إننا سوسا بلچو موتوما واقع يوين ناچلك سواركنا يجونا وان چلك موتوما واقع يوين ارغنا فكين يفكي سومتو يجونا سمن واقع يو إننا لبنكي سغلو إننا ركنكي سغلو كلت يدت إن واقع يو جدو غلونا أرجوما ساتف عرار ساتف واقع يو جدو غلونا إننا آنغو ساموليس إننا أولانتوما ساموليس إننا قدوما ساموليس ارغنا مكا واقع يو كنين بفمياتو كيسو ماويو وغربوما بيه مصر كيسات سامن واقع ايو ناتوري ولانتوما واقع ايو قدوما واقع ايو اقامول اتي واقع ايو نبيفا عدت اين سابسا اقا باسي لفو اونا كيسا اقا نانگجيسي لفو في بربادو تي باسي برونك ساكينيا كان دول دبرسني كيسات ترگيني را اقا سومس سامن واقع ايو اوغا ترباتا ماف اوغا ترباتا ماف مو غربوما تي دي بي بوجي أموتي ديبي وبوجي تي دبرسي وفكر نجي تشولا وفما وفو غربوم سنجي تشولا سبني واقعيو واقعيو أكاتا سانت إيجت جراجو ديداني واقعيو أغو ديداني راجو تا أغو ديداني واقعيو أغو غافة ديدان غافة واقعيو رتكان واقعيو دبرسي وربي بابلون تسامكني قسام بوجي أماني بيا بوجو كيسا غلاني بيا بابلون كيسا أغا ترباتا ماكتوران نو اگر سیزا کہ سماویو کتاب نکل کلوں کینیا افان سدین بر رفم جننے کن برسیفنو کم برنو کم بیگنو افان ابراستی افان ارمائکا افان گریکی افان ارمائکا کنجد امکن افان ورر آسور یوکن ورر بی بابلون جد چودا سمن اسرائیل دورا ابرو دبتا تورے افان ابراستی دبتا تورے وگا تور باتا مفگرو بی بوجو کی سننا توران biya sana keessatt afaan sana kirrafatan afaan sana kadagatan kanaf sagaleen waaqayyo anaka ermias kanaka iskel rajon ninnaatti ergaman lafa boju sanatti bar boju sana keessinna san tajaajilan samni kun afaan sana kadagate sagale waaqayyo keessatt dooto kotokko afaan warra armayki kanan akkatti dubbatame akka barreeffame kitaabni qulqulluun akka barreeffame nuttima kanaafidham izraan gafa sabni israayil booju keessa deebi'u guyyaa walakkaa dhaabatanii sagale waaqayyoo seera waaqayyoo dhagaan jedha in barsiisa ture izraan barsiisu qofa miti afaan isinii kafee ture jechuudha inni afaan ibraayisxii isin danda'a afaan armaayikaa isin danda'a dhaloonni sun immoo waggaa 70 biyya baabiloon keessatti kan dhalatan sun namoonni umuriin isaanii waggaa 70 gadi afaan armaayikaa kana qofa dhagoo waan ta'eef afaan sana akka isaan hiikaa ture kan hubannuuti kanaafi biyya garbummaa kana keessaa fi biyya boojuu kana keessaa waaqayyoon haala dinqii ta'een haala ajaa'iba ta'een isaan baase maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u in agarsiise olaantummaa waaqayyootu mul'ate guddummaa waaqayyootu mul'ate keessumaa sagalee waaqayyoo keessaa kan argannu olaantummaan waaqayyoo kun akkamitti akka isaan gaggeesse akkamitti waaqayyoo akka isaan gargaare موسين إننا فارفنا أنك سجدتنا كيسا ديبي مجابا قل كلو كيسا ديبي بقنا سودو ميلا بلقف سغلي كابني وقادو بيفانو كتير واقع يوفي ساتي في مو سبا إسا كا إساني قد أتي يايكو من أمفاسا قد أتي فد أتي
يعقوبين ونفاسا بوئي فلأتي إدو أنا بنسون وجان كيسات إسان قلبوبي غرقاري أكا أغرتو إجا ساتس إسان إيجي أكا جوبري إسا من إيسا إيجدوت أكا إسا قوچو إسان إلمان سارت قلبوبي بلن أوت أكا إسا بالي إسا بل إسي إسان قبو إسان فيت إي بلن إيسان إردس إسان باتوت واك أيو دو واتو إسان كجيس مالي واك أيو لين أرما إسا وجيني انتوري واك أيو دو واتو إسان كجيس أكا جوبرات جوبر يكا إلموسا بالي ساتن باتوت من إزا كيسة تكونون سي قدسوت أكا جوبر ركسة بالي ساتن رت باتوت واك أيو سام باتي لفعونا لفا بنيسون وجه انكسد هاللويا واق ايو قفات سانگا قسي اكزيابير بچا ببربدا مرّو زيابير مرّو زيابير بچا مرّاج ننين هزبوش اكزيابير مرّاج واق ايو سانگا قسي واق ايوان اكامت جدو غلي اكسانو بچ واق ايوان اكامت جدو غلي چه جدو غلي انساساتين سبقنا اكامت اكسان قول چه واقع ايو دوان اكامت زانا كا قسل سكالي واقع ايو كون خانو تلوبتو اكاسير افانا مارك فساتين يك زيابير الدل فانتا يسبونو يايك او بيرستو غمرنو ببر ربدا بتمات ينفاس چواتن بمولابت ودما اغنيو كببو تتنك اكالتن اندا اينو بلين تبقو نسر چاچو توچون اندم ياوطا بنرسولا اندم سفف كنفوتون زرقتو وصداتشو بكنفوتون مازلاتشو اجزيامر بيتشاون مرهو واك ايو دو قباسا سانگجيز واك ايو دواتو سانگجيز اجزيامر بيتشاون مرهو كرسو غارا ليلا املاك اللبرم وان ابرا واك ايو لمبرا اسم عليكم براهم تره واك ايو تسانگجيز انافكا ولان تمان واك ايو دربي كاكو موفا كي ستس موتو ما واك ايو بلچينز واك ايو اكامون اتي نو اگر سيججو بلچينز واك ايو واك ايو غرغارز واك ايو سبسانا اكابو كيساني توري اكسا وجنين توري نو اگر سيس مكا واك ايو كنه بفامياتو ايو واك ايو نرگكس گوني هر ركا واك ايو كسي تگگيس سي سبقنا امسان ارگار گيني لفرت كان إسرائيلون يهوانسون كيسو ماهو غرينا فانسونو دو كسا كسته موتو ما واق ايو انفتي كنجران كون كيسو ماهو يومو ملكي اسبو كان نافر لكو ستا قررت ويا واق ايو جده تومر كاكو مفاك ازت راجين عمر رجل سادا اكس يده تلات عمر ويا واق ايو جده ويا واق ايو يكزيابير كان ويا واق ايو انفتي ايتدا تومر اگر ويا واق ايو انفتي راج كيسات يوت كاته وقاتي بافريف بردو كنا أكتره بكتون كتاب كلون دبتو سنغلين نواك أيو سينان والدا كرستانا كنا نتما بروتا وغا إبا أفريف دبكنا تولي إني قبسون دمتو چالي سجدشو راجون نسا دبتن إن أفعاني كنيغن كنو إني قنا بياوا أتوكو جرا جراني كنيغن سن انتوري غرو يا توملي اكامتلو في كانجيرو كنا لما فاكنا جلت لاله جچول اكامتلو في كانجيرو قالو تا غوفتا يسوس كريستوس يچل كامل في متوما واقا يقول في نو واقا يوا واقا جرات عفاتو برا ارارات يدو في برا ارارات يدو في قالچو غوفتا يسوس كريستوس وچين متوما واقا يو اني اب ايدن جنت كيسه تر بولچين تو واقا يوسن امس قرا لمتا نموت بلچوف نموت كانو فيتا تبچو دف امس اكغر لفات تف سغله واق ايو كانو برسيس قالچو گوفتا يسوس كريستوس وچين يسوس كريستوس گوفتا قالچو زا وچين حكرو فينو اگرسيس كيسماو يو راجم ككوموفا هندي دوما جرمي كم بكم يوحنس چوبن يوحنس چوبن كارا اكساكو كارا ككلكليس كراك كوبيس لبينا مودا كوبيس غوفتا كين يسوس كريستوس درو اكن ارغم افور ايلياس نكن ارغم اكن نكاي
sagale waaqayyo kana nu barsiisate akkuma dhufeen yohannis cuuphan calqabatti jechuudha calqabatti afaansaa kan saqqate akkas jedhe mootummaan waaqayyo dhiyaatteerti haalleluuya innis in egda sun dhiyaatera saba kakumuufaa keessa tureenidha warra yuudiiti warra ilaalchota garee arfan kana keessa jiranidha hunda isaaniitiin yohannis akkas jedhe mul'ate mootummaan waaqayyo dhiyaatteerti mootummaan waaqayyo dhiyaatteerti inna mootummaan waaqayyo dhiyaatteerti maala goonure yaada garaa keessani geeddaradha ilaalcha keessan gataa deebi'aa cubburraa deebi'aa kalee mootummaan waaqayyo kan nu dhabsiise cubbuudha kaleessa mootummaan waaqaa kan nurraa fagaatu bulchiinsi waaqayyo kan nurraa hiiku kan taasise cubbuudha kottaa qalbii keessan geeddaradha akkasumatti yaada garaa keessaniitiin abrahaam abbaa qabne jettanii akkoof jajjabmite akkoof tuultamite kottaa jedhe wangeela lallabe calqaba afaansaa inni asaaqqatu mootummaa waaqaa haalleluuyaa inni sin barbaaddan sun inni sin eegdan sun inni sin hawwatan sun raajonni waa'ee isaa kan dubbatan sun mootummaa waaqayyoo sun dhiyaateera mootummaa waaqaa sun dhufeera yaada garaa keessanii geeddaradha. Yaada garaa keessanii geeddaradha. Mootummaa waaqayyoo kana keessa jiraachuudhaaf mootummaa waaqayyoo kana simachuudhaaf bulchiinsa waaqayyoo kana simachuudhaaf dhiyaatera dhufuuf dhiyaatera jedhu dhiyaatera gooftaa Yesuus Kiristoos dhalachuuf. Ji'oota muraasadha jidduu isaanii kan jiru gooftaa Yesuus Kiristoos dhufuuf mul'achuuf mootummaa waaqayyoo qabatee dhufuuf kan namoonni eeggatan kan kakumoofaa keessatti kan eeggatan kan garee afuriin wal ijaaranii kan eeggatan kan odoo akkas ta'e mootummaa waaqaan jidditti dhufa jedhanii kan eeggatan kan yaa xiyoon waaqni kee dhufeera namni jedhu misiraachoo kan sitti miilli isaanii maal kan miidhage maal yaa gammadan kan jedhu san tsoonoyi amlaakish qarbuwaan yemmiru. የምስራችን የምናገረው ጽዮን አምላክሽ ቀርቧል ነግሷል የሚሉ እግሮቻቸው በተራራ ላይ እንዴት ያማሩ ናቸው ብሎ ኢሳያስ 52 ላይ የተነገረው ያ የተነገረው ትንቢት ከቁጥር 7 ጀምሮ ያለው ያ የተነገረው ያ ጽዮን ዋቂ ከዱፈራ ኢሳ ራጆን ዱበተንሱን ኢሳ ኤገማጅሉሰን ኢሳ gareedhan qophaanee oduu kana ta'e mootummaa waaqayyoo dhufeedhanii falaasama mataa isaanii qabatanii eegan sun dhufe yohaannis hin dhufe lafa onaa keessa deemee sagalee ta'ee dhufe sagalee ani sagalicha jedha ani sagaleedha jedha ati eenyu ani sagaleedha ante mindinne inee qaalle bamirra badaa yemmicoo qaalle ani sagalee inni sagalee ta'ee dhufe kun akkas jedha. Mootummaan waaqayyoo dhiyaateera haalleluuyaa mootummaan waaqayyoo dhiyaateera yaada garaa keessanii geeddaradha mootummaan waaqaa dhufeera dhiyaateera haalleluuyaa yesus kiristoos gooftaan mootummaan waaqayyoo dhiyaateera yaada garaa keessanii geeddaradha yuudiyoonni yaada garaa keessanii geeddaradha kottaa yaada garaa keessanii geeddaradha maatiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti kan argan. Mootummaan waaqayyoo dhiyaateraa yaada garaa keessanii geeddaradhaa dhufeera mootummaan waaqayyoo inni sin eegdan dhufaa jira dafa yaada garaa keessanii geeddaradhaa amma qabsoo biraan hin barbaachisu mootummaan waaqayyoo akka dhufuuf aseenota bosona seenuu jechuun dhokachuu cubbuu jalaa bosona keessatti dhokachuun mannaanyii ta'uun hin barbaachisu mootummaa waaqayyoo argachuuf yaada garaa geeddarachuuf. Yaada garaa keessan geeddaradha mootummaan waaqayyoo dhiyaateera bara sanatti jedhaka bara sanatti yohaannis cuuphan sabatti mul'atee lafa onaa biyya yuudaa labse jedha lakkoofsa 2 irratti mootummaan waaqayyoo dhiyaatteerti yaada garaa keessanii geeddaradha haalleluuyaa. Isaayyaas raajichi sagaleen lafa onaa keessaa ni iyya dhagaa dhaggeeffadhaa gooftichaaf karaa tolchaa haalleluuyaa ka'a yaada garaa keessanii geeddaradhaa dhagaa dhaggeeffadhaa jedhee
lafa ona keessa sagaleen iyyuu fayyada yesus gofta waaye mootummaa waaqayyo inni labsu sagale lafa ona keessa bahe nufe mootummaa waaqayyo dhiyaate amma roomi irratti miti kan nu barbaachisu qabsaa'u argitani amma abboommi kurran irratti miti xiyyeeffachuu kan nu barbaachisu laala mootummaa waaqayyoo dhiyaatteerti maal godhaa qalbii keessan geeddaradhaa yaada garaa keessan geeddaradhaa gootaa mootummaa waaqayyoo dhiyaateera yesuus gooftaan yohaannis kana jedhee dubbate yohaannis kana jedhee lallabe gootaa yaada garaa keessan geeddaradhaa jedhe dhaloota gootaa mootummaa waaqayyootiif mootummaa waaqayyoo har'a lafarra jirtu arguudhaaf namni yaada garaa isaa geeddarachuu qaba jira mootummaa waaqayyoo nu bukkee jira nu jidduu jira mootummaa waaqayyoo isa nu jidduu jiru kana arguudhaaf mootummaa waaqayyoo arguudhaaf hamma ija fooniin hin danda'amu yaada amma qabatanii jiran kanaan hin danda'amu namni yaada garaa isaa gaafa geeddarate namni gaafa cubbuurraa deebi'e namni gaafa waaqayyoo barbaaddachuutti deebi'e dhugumatti mootummaa waaqaa hin argaa yesuus kiristoos gooftaan hin dhufe kaa hin eeggamu. Hindu feka leenci Yuudaas haleluya hindu fe gooftaa Yesuus Kiristoos lallaba calqaba inni safaamsaa kan ittiin saaqate kanuma hindu fe gooftichi inni eeggamu sun hin dhufe inni isaan barbaadan sun hin dhufe akkuma Milkiyaas dubbate sana jechuudha dingate yemmixabbiquuti geetaa wada maqdasu katab fila haleluya taasa inni eegdan suni gara mana qulqullummaatti dhufa gooftichi sin eegdan taasa dhufa hindu fe gooftichi. Hin dhufe leenci Yuudaa gaafa dhufu innis afaansaa kan saaqqate akkuma Yohaannis wal fakkaata. Yohaannis afaansaa kan saaqqate mootummaa waaqaa dhufeeratti yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Gooftaa Yesuus Kiristoos hin dhufe hin eeggamu sun hin dhufe Milkiyaas hin dhufe jedheera dingata dhufe jedhe tasa dhufe jedhe gooftan hin dhufe inni eegda sun hin dhufe gara mana qulqullummaatti hin dhufe hin dhufe gooftan dhufeet akkas jedhe. Marqos boqonnaa 1:15 akkas jedhe barichi raawwatameera haleluya barichi raawwatameera mootummaan waaqayyoos dhiyaateera yaada garaa geeddaradhaa wangeelattis amanaa haleluya kanuma salphaan eega gooftaa Yesuus Kiristoos dhufe warra qabsoo eeggatuun warra. Aduu baatee billaa baatee deemu warra shukkaa baatee deemu warra bakka nuti bosonatti bakka ta'etti gallamalee mannannee gallamalee biyyi kun xurooftarti aloonni xuraayaa kana keessatti mootummaa waaqaan dhufuu hin danda'u waaqayyoon warguu hin danda'u warra jedha warra ilaalcha akkasii qaban sana abboommi kurnanee kunu malee nuti nuuf hin danda'amu warra jedhan sana abdii jedhamu kana yoo dhiifne malee hin ta'u warra jedhan warra saduqootaa warra fariisootaa warra seenaa'ootaa. Warra inaaftotaa warra kana hundumayyuu dubbii isaanii haleluya isa zeeroodhaan baay'isu ilmi waaqayyoo qabatee dhufe salphaatti akka salphaatti dhufe amma qabsoon nu barbaachisu xaariin nu barbaachisu tabba ba'uu nu barbaachisu gadee bu'uun nu barbaachisu waashatti galuun nu barbaachisu bakka waan ta'e ta'uu nu barbaachisu mootummaa waaqaa arguudhaaf ijoollee waaqayyoo saba waaqayyoo warri. Akka caarraa ta'e yuutuubii kana laalaa jirta sagalee kana dhagaa jirta mootummaa waaqayyootiif kontiribuutiin nuti goonu wanti biraan jiru kan nurraa ta'e wanti tokko hin jiru kan nuti hojjennu wanti tokko hin jiru kan nuti raawwannu wanti tokko hin jiru nuuf hojjetamee kan dhufeera nuuf raawwatamee kan dhufeera fannoo irratti kan nu raawwatameera kan nu xumurameera ilmi waaqayyoo nu xumureera hin akkas nu jedhe kaa akkas jedhe laalaa Yohaannis yaaduma garaa keessanii geeddaradhaa. Bakka mootummaa waaqaa kana arguudhaaf itti dhiyaachuudhaaf yaada garaa keessanii geeddaradhaa jedhu eenyutti akka dhiyaataniif isa mootummaa waaqayyoo qabatee dhufe san Iyyesuus akka arganiif haleluya isa akka arganiif mootummaa waaqaa dhiyaatterti yaada garaa keessanii geeddaradhaa jedhu Iyyesuus Kiristoos immoo akka jedhe ilaa guyyichi raawwatameera jedhu mootummaa waaqayyoos dhiyaatera jedhu ameen mootummaa waaqayyoos dhiyaatera. Lachuu dhiyaatan jedhu laala kanarratti garaagarummaan qaban dhiyaachuu fi yaada garaa geeddarachuu irratti garaagarummaan qaban gooftan maalitti dabale isinitti fakkaate wangeelatti amana ayyaayyaa yaa wangeela haleluya wangeelatti amana
موتوما واقعيو تفكارا مانو برابا چسا يادا غرا كينيا جدرا چودا وانجيلة تمنودا اسا بودا اجي كينيا ساقم اجي موتوما كنارغو برونسا كينيا توقفا كيساتي موتوما كوني عمل موتوما كنا توقفا افورا واي افورا تجنر قصاوي عدلم منفساوي نتنو اين بلچين سا موتوما واقعيو كنا عرغو دافي بيكو دافي كيسا جرا چودا افجا چودا ودوما بلچين سا موتوما بيا لفا كيسا جرانو بلچين سبوتوما واقعيو كيسا جراتشون هندن داما ارغتاني ان اشيكو ني موتوما كو ني موتوما فورتي ارغتاني موتوما نياتا فقوغاتن تاتو دون تاين موتوما غمتشو افورا قد قلوتن تاتو داهاي ارغتاني موتوما كو ني موتوما افورا وانتي موتوما اجي افورتين ارغو وانتي بايرو منفساوينتن واي افورت ان دوبن كون واي افورت ان نمبرس كون واي افورت موتوما واقايو كان ارغو دافي نمني يا دغرا ساكي درته وانجيلت تمني اوغا فورن جراته لمفادلته نم لمفادلته سغلي واقايو اك سغلي واقايو تجراتو ينك هنا واي موتوما واقايو كان غوفتا يسوع كريستوس اكمت برسيس اتفوفي غوفتا يسوع كريستوس برون سيني كاكو عراكي ستي موتوما واقع يوشي لما فاقوفتا يسوس فيدي فيلا برد جرتو كان كان جزي دراء عاق يدن جنت كي ستي امني بانزان لما فاقوفتا يسوس كرستوس كان جيبسي فيدي فيدي فيكنا واي موتوما واقع يوكنا عمل لفرد موتوما واقع يوكوني كابد اكامت اينيو تمسين سشيطا اكامت كيس سجران اكامت كيس سددين اينيو تكيس سددين ودندا عمل اكامي كابد كان يوكنا سررت torpe ufumo himbarana waqayyo sa dagenyu nu faibisu goftan sina ibisu warisa kale kana nagessan amma si ada gara kessan gedderada wangelat tamana yesus kristos motumma fidedu fera motumma gofta yesus kristos fidedu fekesa jiraachu fidedebu okadendenyu waqayyo jafura kenya nu fasaqo nu agargar maka gofta yesus Sit, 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 sit